خوالف رحمة ركتا يا تماف خنجر لفتو أنكبوهن دانو برجنا أبتو قرأت جابتي مالي بيران خوتو مسلم تاجتشون خوالف رحمة ركتا يا تماف خنجر لفتو أنكبوهن دانو برجنا أبتو يا نما مسلمة ربي خيسو دادو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتو دعوتو qophii Nuur TV. Qophiin kun kan isin dabraa jiru godin Harargee Bahaa bulchiinsa magaalaa Awwadaa keessatti isin qophaa'ee isin dabru jira. Hayyee Amiir, ati as keessatti gaheen tantee maali dhaabbata keessatti? Hundeessaa dhaabbata kanaatii fi dura bu'aa dhaabbata gargaarsa Zeenilaa Abidin. Dhaabbata kana akkamii eega hundaa'e hangam takka? Tole, dhaabbanni gargaarsa Zeenilaa Abidin kan hundaa'e dargaggummaa magaalaa Awwadaaniin hundaa'e. Erga hundaa'e waggaa 11ffaa keessa jira ammaan tana. Bara 2004 kan hundaa'e. Erga hundaa'ee fi ilaa hanga ammaan tanaatti hojiilee tola adda addaa irratti bobba'ee hojjechaa jira. Beelawaa beela baasuu, dhukkubsataa dhukkubsachiisuu, daarawaa uffisuu, manneen yatiimaa deebisee ijaaruu, hin qabneef haala mijeessuudhaa fi hojiilee tola ooltummaa abbootii amantaadhaa dhaabbiidhaan akka isaaniif danda'anii jiraatan godhuu irratti hojjechaa jirra jechuudha. Hayyee, dhaabbii kun akkamii amantaadhaa fi sabummaadhaan akkamii ilaalama? Dhaabbanni Zeenilaa Abidin kaayyoon isaa guddaan nama namummaa isaatiin gargaara malee nama amantaadhaan gosaan sabaan addaan filee hin gargaaru, nama namummaa isaa qofaan gargaara jechuudha. Isa amantii isaa qabatee amantii isaa kabajee jiru kiristaanaas ta'e waaqeffataa kanuma fedhee taanaan hordofaa amantii fedhee taanaan nuti wanni hin deeggarreef hin jiru jechuudha. Kan gargaaruuttis rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam wanni itti nu gargaarus nama namummaadhaan yookaan gargaaraadha malee nama sabaan gandaan amantaadhaan addaan filee gargaarutti jechuudha. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam nu ajaju waan ta'eef kanaaf nuti dirqama amantaa keenyaatti jechuu barbaadetti nama hunda gargaaruun. Hayyee, dhaabbata kana hanga ooftanii isin geessan kana keessatti mudannoon ajaa'ibaa wanti isin mudatte ni jirti? Yaa'u, jireenyi deeggarsaa akkuma jirutti inni mudannoodha. Namoota baay'eedha deemtee agarta. Namoota baay'ee kana gizee agarte nama silaati waa qabattee jechuudha. Abdattu namoota baay'ee jechuudha. Rakkoo isaa gizee agartu hedduu qalbiin si tuqamuu dandeessi. Wanni ammoo akka wannaatti jechuudha. Akka addaatti nu mudate keessaa namoota baay'ee jechuudha. Baatii Ramadaanaa keessa yeroo calaluudhaaf deemutti namoota baatii Ramadaanaa keessa waan nyaatu dhabee bishaan sukkaaraan jechuudha hiraabbatu baay'eedha agarre. Wantoonni akkana akkanaatu namoonni haati daa'imni ilmaan yatiimaa bishaan danfistee waan silaa ittiin eetu kan qabne jechuudha. Bilchaatu jira jettee ijoollee isaa sossobdee daa'ima jechuudha. Raffisti waan akkanaa kana faadhaatu jira. Wanti nama mudanne hin jiru waan akkanaa kana keessatti wantoota qalbii nama tokko baay'eedhaatu jira jechuudha barbaadetti. Dhaabbata keessan kana yookiin akka biraatiif fudhatee isinuma kana kan wanta godhu ni jira. Yaada isin qabdanii kan yaada biraati jedhee wanta jedhu. Yaa'u, yeroo hojii kheyrii hojjettu akkuma namni si deeggaru jiru namni waan kana hamilee si cabsus jira. Nuti kan kaaneef hamilee namaa nu faarsuudhaan hamileen nu dabalamu hamilee teenya tuquudhaan ammoo hamileen keenya gabbuudha osoo hin taane kaayyoodha qabna galma qabna waan ta'eef. Kan barbaannus nuti galata namarraa miti. Nuti akkuma Quraana keessatti dubbatamee jiru namaa nut'imukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Kan nama keenya rakkataa keenya gargaaruuf Rabbi biraa kabajaa ittiin argachuu jaalala ittiin argachuudha malee nuti nama tokkoofuu maqaa isaa jechuudha. Akka inni nu quudus hin barbaannu, akka hojii kheyrii akkanaa jirtan jeettis nu faarsu hin barbaannu jechuudha. Kan jaalala irra barbaannu Rabbii keenya tokkichaa qofarra jechuudha. Hayyee Amiira keenya, miidiyaa Nuur TVdhaan mee maal jettan dhaamsa maal dabarsitaa? Tole, miidiyaan Nuur TV yeroo gabaabaadha erga hundeeffamee gama saatalaayitiitiin gabbee tamsaasa isaa eegalee hojii gaarii hojii bareedaadhaa hojjechaa jira. Nutilleen hawaasni musliimaa waan dandeenyuun qabeenyaanis humna teenyaan beekumsaan waa hundaanuu TV kana utubuudha qabna. Uummanni Islaamaa baatiin keessa jiru baatii Ramadaanaa baatii keessatti zakaa namoonni baay'een baasa waan ta'eef miidiyaan uummataa miidiyaan akkanaa miidiyaan amantaa dabarsu Zakaa irraa illee qooda qaba waan ta'eef uummanni keenya gama kanaan akka deeggaruu dhaamsa dabarfachuu barbaannutti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بلينك يا دعوتنا خينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لابني خينا لابتا زين العابدين وقا خدن درا أما وقا خدن لكويسة بلشيسة مقالة أو ذاك تخن أرقمو أرى باتي رمضانا باتي خبجمتو تنبرهم تكافي دبا أفري في أفتمي أفرفا سبسة شوران maatii nama 1000 jechuudha. Nama 1000 irra deeggarsa. Akkuma isin gartan kana jechuudha deeggarsa gahaa ta'e. Amanni baranaan maashaallah harka qalleeyyiin baay'achaa waan deemtuuf beela waan baay'achaa waan jiruuf har'a qophii isii xumurtee akka isin gartan kanatti maashaallah maatii takkaaf ruuzaa kiiloo 25 akkasuma daqiiqaa kiiloo 50 zeetaa litira 5 fi timira abbaa 2 maatii takkaaf kennite jechuudha. Maatii kanaa tanaa jechuudha nama 1000 har'a deeggarsa inshallah maatii nama 1000 deeggarsa kun manneen isaaniitti gahaa waan jiru jecha. Obboleen kiyya gamanumaa wanni an dabarachuu barbaade rakkataa cinaa dhaabbachuun shari'aan islaamaa bakka guddoo kenneteef akkasuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bakka guddoodha kenneef jechuudha. Hatta ollaansaa ollaa kee hoggaa gartee waan akka gartee foonii waan akka marakaa godhatte marakaa kana gartee bishaan itti wayyeesi akka isin gootti addaan qoddadhaa. يا نبي كان عليه الصلاة والسلام نبي رحمته وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ربي سبحانه وتعالى جيسن رام عالم أفعال إن رحمته خير جيسن أكست إنه في ميجرا جتورا خنايا جوبلين كيا ربي سبحانه وتعالى قرآن ساقيت اللي وقانوهم نمن ربي سبحانه وتعالى كأبين يتهني ربي قرآن خير ساقيتي والذين صبروا ابتغاء وجه ربي وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالسيئات الحسنة أولئك لهم عقبى الدار جيجر. ربي سبحانه وتعالى ربي إنسان نون أوبسني يرون دنيا تون أوبسا فيتي وان تيج حق أبين خنون لين أوبسا ملك أبين سا باسي خنون وان دين دينيف يتاما أوبسا ملك غرغار وان دين دينيف أما اللي حرم الله سيانا بين غرغار أجلس أوبسا ملك غرغار وان دين دينيف أوبسا تياجم وري غرتي أوبسا سا فول ربي سا برباد أوبسي وأقام الصلاة صلاتك ربي صلاة أي الصلاة أما اللي وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية غري وان ربي ساني خنا ترى دري باسي ملسي خنته أما اللي همتو نمني ست أولي همتو نمني ست دلقي تلتو الآن كديبسي أولئك لهم عقوبة الدار إسانيف كسمت ملي جمتشو قدوتو عندنا جيا قلت بودي غاري وساني جريين وهموجة نمني بودي غاري سن كجلتو rakkataa kee cinaa dhaabbadhu yatiimaa ilmaan abbaan bira hin jirre bira dhaabbadhu harka qallee cinaa dhaabbadhu man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniyaa jedhe nabiin alayhi salaatu wasalaam namni cinqii duniyaa takka namarraa fure rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cinqii guyyaa qiyaamaa san irraa fura waan jee jiru jecha akkanumaanuu ergaan an dabarsu abadan rakkoon teenya karaan furamtuun hal tunsaruuna wa turzaquuna illaa bidu'afaa'ikum jee jiru nabiin alayhi salaatu wasalaam sa isin ni tumsamtanii ni razaqamtanii da'iifa keessanii yoo ta'e malee milkaa'uun keessanii hin jirtu laafaa keessanii yoo ta'e malee guddachuun keessanillee waan hin jirre jecha nabiin kanaaf akkasin nu himee jira waan ta'eef bakka guddoo kanneef jira waan ta'eef jecha hedduu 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 daawwattoonni keenya kan sagalee tana dhageessan kan ammallee qophii tana agartan waan kana aadaa godhannee walaa gargaaruu jechuu barbaadetti galatoomaa. Ayyee wantoota gargaarsa kana itti fufsiisuu keessatti mudannoon is mudatte maal faatu jira? Mudannoon nu mudatte namni keenya waan kana beekuu dhabuudhaaf rakkoo addaatu nu mudatee jira. Gama hawaasaati jechuudha wanni kun akka guuramtetti gartee rakkataadhaaf nu oolaa hin jirtu. Kanneen kana fakkaatan gufuu namni silaa waan kana ifiifuu as keessaa waan takka jechuudha qooda hin qabne waan kana gufachiisuudhaaf jechuudha. Kan waan kana gara siyaasaatti itti harkisuudhaaf. Wanni kun gartee kan siyaasaan ta'in gara siyaasaatti itti harkisuudhaaf. Dhaabni kun siyaasaa hundarraa bilisa. Kaayyoon isaa maali? Rakkataa gargaaruudha. Siyaasaa hunda keessaa qooda hin qabu inni. Waan siyaasaa jechuudha. Osoo inni kana hunda keessaa qooda hin qabne gara siyaasaa achi harkisuudhaaf isa kana dhabamsiisuudhaaf mudannoon hedduu tan nu qunnamtee jirti. Hedduullee irraa illee qoratamnee jirra. Hedduullee irraa illee gaafatamnee waan jirruuf hedduutu jira sana. TV Nuur TV dhaatiif maaliif dhaamtamee? Nuur TV'n maashaallah innilleen eega nu dhalate amma yeroo waa tokko keessa jira. Nutilleen isa Nuur TV'n eega nu dhalate ilmoon dhalate wanni feetu kunuunsa feeti. Ilmoon dhalate kunuunsa feeti miidiyaalee gurguddaa isa dura jiran Akka Hamiltan, akka Nuural Hudaa, akka TV Islaamaa jalatti nu argame. TVn Islaamaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan guddoo waan gaarii Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka kiyya kana Quraana keessatti illee waan TV jedhamu Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbatee jira. Nuur TVn TV keenya ta'uu akka cinaa dhaabbatan, akka bishaan jala guurtan wanni barbaachisu kun Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa hunda keessatti wanni hoggaa agartee barbaachisu wajaahiduu fi sabiillaahi bi amwaalikum jedhu dura maallaqa dubbata Rabbiin. Gariin namaa agartee maallaqa maal dubbachaa ooltan, maal dubbachaa ooltan, maal dubbachaa oolan, wanni hundinuu maallaqaan malatti Rabbiin Quraana keessatti dubbatee amata 1444 dura wajaahiduu fi sabiillaahi bi amwaalikum wa anfusikum lubbuu dura Rabbiin maallaqa dubbatee jechuudha. Qabeenya keessaniin qabsaawaa jedhu dura ichi booda lubbutti aansee jechuudha. Inna Allaha ishtaraa laal si galtee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni bite minal mu'miniina anfusahum bi anna lahumul janna jannata bakka buusee jechuudha. Waan kana taate jecha qira sirriitti jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala miidiyaa wanni barbaadu diinagdeedha barbaada jechuudha. Namni Rabbi itti kan miidiyaa Islaamaa bakka jirutti kabiraallee kana ni barbaadna jechuudha. Nuur TVn TV keenya waan ta'echa akka cinaa nu dhaabbattan, akka TV biraatti kan laalamne ijuma TVn Islaamaa laalamuun, ija Nuur Hudaa laalamuun, ija gartee Hamilteen laalamu akka nu laalamu waan keenya waan ta'echa akka bishaan jalatti nu guurtaniin maqaa Rabbiitiin isin affeeraa jechuudha. Timummaan tuni gosa sanyii miti waan bifa horiini madaalanii miti. Qarraayyaatti maahee ilmoo kaatenyaati waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Ayyaga kabajamtoota keenya arrammaas keessummaa haarii isin qabannee dhufnee jirra. Keessummaa keenya wajjin ummaa Suheelii wajjin turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Duraan dursee alhamdulillaahi rabbil aalamiin guyyaa kanaan nu gahuudhaaf Rabbiif galannee haa gahu. Bismillah alhamdulillaahi salaatu salaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin gaa dandeettii qabu asiin nu gahuudhaaf Rabbiif galannee haa gahu. Anis akka mataa kiyyaatitti dura buutuu dhaabbata Zeenal Aabidiin ta'uudhaan asitti argamne. Gama shamarraniitiin. Gama shamarraniitiin jechuudha. Asitti argamne. Saniifuu gaati waanuma hundaafuu waan godhamuu qabu hundaafuu waan nurra jiru hundaafuu dirqama bahuu qabnu baanee akkasitti asitti argamnee gargaarsa guuruunis dhaabbata kana cinaa dhaabbannee akka dubartiittis akka shamarraniittis akka haawwaniittis cinaa dhaabbannee uummanni keenya dirqama rakkachuu hin qabu. Nu biraa yataamaan teenya rakkachuu hin qabdu, rakkataan keenya rakkachuu hin qabu. Akka hawwadaahittis fuulduraaf garuu akka biyya hundaattis ni qabna ammoo ammaaf akka hawwadaahitti yataamaan hawwadaa keessa jirtus rakkataan hawwadaa keessa jirus rakkachuu hin qabu osoo nuti jirru jechuudhaan qoma dhoonnee lafee duudaa taanee fi lafaa kaanee isaan kana cinaa dhaabbachuu jirra. Nama dalagaa irra hin jirres amma faa keessaafuu dalagaan magaalaan hawwadaa waan qaqallattee jirtuuf irra guddaan akka durii miti amma faa rakkataan hedduu baay'atee jira. Rakkataa harka qalleeyyii warra dalagaa irra hin jirre warra waan nyaatu dhabee halaa cufatee ilmaanii wajjin garaa agabuu ciisu jiru jira. Saniis cinaa dhaabbannee isaan agabuu bulanii nuti nyaanneen bullu abadan jennee isaan cinaa dhaabbachuudhaan akkanatti kaanee bakka dirqama nurra jiru akka shari'aattis dirqama nurra jiru bahuu qabnaa jennee jechuudha. Akka shamarraniittis baanee qoma dhoonnee dalagu jira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoonni keenya kan nu biraa nu daawwattanii fi kanneen halaala bakka adda addaa teessanii nu daawwattan baga Rabbiin baatii Ramadaanaa irraa guyyaa 13ffaadhaan walumaanuu nu gahee baga as geenye alhamdulillah Rabbil Alamin jecha. Har'a wanni asi qabamneef sababaa malee miti. Wanni asi walitti qabamnee asitti namni kun argamuuf waan biraa waa malee miti. Rakkoon barana baay'ee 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 guddoo keessaa magaalaa Awwadaayitti hedduu guddoodha. Maaliif magaalaan teenya baatii shaniif akkana akka duriin jirtu tanallee du'aa nu gootanii rakkataa biyya tana jiru warreen biyya biraa jirtan, biyyoota Arabaa jirtan, biyya Faranjii jirtan hundi keessanuu uummata keessan kaasitti beelawaa jiru kana akka yaadattan isin gaafanna. Rabbi isiniif haa laaffisu. Du'aa'is akka uummata kana dhaabbata Zeenul Aabidiin dargaggoo magaalaa Awwadaayiin ijaaramee shamarran dabalatee haala bareedaadhaan deemaa jiru kana akka irratti hirmaattanii nu gargaartan dhaamsa gama keessan dabarfannaa. Rabbi bira kaayyattanii akka kheyrii Rabbi irraa argattan isin gaafanna. Kanaaf warreen ammoo Magaalaa teenya keessa jirtanis kan nu dhageeffatan guyyuma dhageessanirraa ollaa keessan akka to'attan. Baatii Ramadaanaa ati waa hedduu nyaatta. Ati waa hedduu takka innaa nyaattu keessa ta'u nyaattu walii wallaaltee heddumaattee lafa dhittafti. Garuu agabuu hulaa cufatee banatu jira. Akka nama tokkootti eeruu gizee namni nuu kanna gizee nama bira dheenyu waan si ajaa'ibsiisu afaan furaatiin nama osoo furaan goone jalje'ee waan godhuun hin qabu waan ta'eef calje'ee taa'u ifii tiyyaaf torban kana keessa namaan itti dhageen qabaachuu. Waan furaa kan akka godhataniif waan xiqqoo waan qabnurraa kanneen fi biraa deebin. Kanaaf jiruun addunyaa tun hammaaranis hammaatanis numa dhumti. Khayri irratti hammaarree dhumte irra khayriidha jeetii yaada sani rabbi birattis nuuf barakattu sani ol kaayyamtu. Kanaaf duniyaa caalaa akhiraaf dalagannuun jaa warreen hojjechuu jirtanis jazaakumullahu khairan. Ani maqaan kiyya Baharii Yusuf Abdullaahitiin jedhama. Magaalaa tana namni baariin na beeku hin jiru. Amiir baariin na beeka. Amata yoo xiqqaate amata bara 2002 irraa eega amurimtiin irra kaan gaafaan rafeenis anumaa hojii rafti gaafaan hojjedhees anumaa hojii hojjetti. Ilaanqa ammaa gaa deemuma jirra maqaan kun nurraa hin buune hojiillee amma dandeenyu takka duuba deebinee hin beeknu. Amira dargaggoo magaalaa Awwadaa hinaan jedhani. Amira dhugaa naa godhuun gaa kadhaa ta'ee san barbaaddi. Gahee guddaa baatanii hawaasa keenya gargaaru kana keessatti mindaan isin kafalamee waan isin kafalamu ni jirti. Waan yaaboo waan ajaa'ibaa nu gaafatte. Waan ajaa'ibaa nu gaafatte. Waan takkaa namni nu gaafate nu gaafatte. Atillee jazaakallahu khairan. Nutuu takkaa gaafachuu yaadanne. Rabbi tokkichi jaata nurraa lafaa kaa'u. Jaata keessa eessa baanaami. Obboleessi keenya gaafii bareedu nu gaafate. Mindaadhaatu isinii kafalama moo maaliif akkana rakkachuun barbaachise maali mee maaltu kanatti isin kaasee jee. Waan gaarii nu gaafate. Deebii deebii namni hanqaarraa nu booda haasoo malee nu hin gaafatin tan nuti illee takkaa firaa deebisuudhaaf hin yaadatin tana nu gaafate. Wallaahi takkaa namni as keessa hojjechuudhaaf dargaggoo tana qarshii takka namni itti kannu hin jiru. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ayya kabajamtoota daawwattoota qophii Nuur TV dha. Kan ammaan tana biratti argamnu Kabiira Kabiira biratti argamna. Kabiirri keenya egaa an Kabiiratti hin beekaa maqaa isaa kan dhuunfaatti isa qabaatee nuuf ibsee hojii gahee isaatii fi waan hojjetu wajjin nuuf ibsa. Kabiira wajjin nu hordofaa. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Egaa obboleessa keenya Barsaa Nasruu carraa kana naaf kennuu kasiif maqaa TV Nuur TVtiin guddaa si galatoomfadha. Akkasuma egaa gaheen kiyya dhaabbatichaa keessatti kominikeeshiniidha. Akkuma beekamu wanni inni irratti hojjechaa jiru kominikeeshiniidha. Ammoo maqaan kiyya kan onlaayinii irra yookaan sooshaal miidiyaa irratti ittiin na beekan Kabiir Adame. Akkasuma ammoo kan maatiin keenya dhaabbaan kiyya naa baasan Ayyuub Mahammad Ayyuubakar naan jedhanii asumaanuu daawwattoonni Nuur TVdhaa baruu qabdan jechuu kiyya. Iyyee mee Nuur TVdhaan maal jetta Kabiir Adam? Maashaallah Nuur TV jechuun miidiyaa dhiyoo tana dhufee hanga xiqqaatti shoora guddaa taphachuu jiru. Miidiyaa kana ilaa hanga xiqqaa kanatti bakka tana ni gaajee namni yaadee hin jiru maashaallah. Yeroo hedduu Nuur TVn TV addaa ta'eetiin uumaatu as beetiidha. Akkuma beekamu akkuma amma deemu jiru kanatti dafeetti jabaatee fuula dura deemu qabaan jaa namoonni keenya hawaasni keenya hawaasni muslimaa kan biyya keessa jiruuf kan biyya alaa jirus gahee isaa tumse gahee diin bahuu qabaa. Nuur TV cinaas dhaabbachuu qabaa. Nuur TV gargaaruu qabaa. Nuur TVn biqiltuu takka taa'amma dhaabbattee booda namni illee irraa nyaatu jechuudha. Maaliif balli kun walau kaana aayaa jedha Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa irraa dhageessan abbaa tokkollee ta'u nama biraan gahaa jee. Amma Nuur TVn hadiisa nama meeqa biraan ga'u jiru jechuudha. Maaliif warreen sadaqaa kannatanis Nuur TVdhaaf kennanis akkuma nama hadiisa Rasuulaa nama biraan ga'eetti ilaalaman jechuudha. Maaliif waan kana isaan akkasi beekanii namoonni keenyaas Nuur TV cinaa dhaabbachuu qabanii Nuur TV illeen dhufee asitti illee nu cinaa dhufee akkasitti dhaabbata gargaarsa Zeenulaa Abdiin wanta isaan hojjechuu jiran laaluudhaaf illee eega maqaa Rabbiitii maqaa dhaabbata gargaarsa Zeenulaa Abdiin guddaa galatoomaa ulfaadhaan jechuu ni barbaada. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalaam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Daawwattoota TV Nuur TVdha. Kan biyya keessa kan biyya alaa kan sagalee teenyaa sagaleedhaan dhageessanii fi kan viidiyoodhaan daawwachaa jirtanis kan biyya keessa jiruu fi biyya alaa jiru hundi keessanuu baga baatii soomanaa baatii ramadaanaa tanaan isin ga'e isiniin jenna. Hunda duraa warra bare dabre yeroo kanaa deeggarsa akkanaa waliin as keessa gooneetu jira. Karraan tana fuula Rabbii nu biraa deeman hedduutu jira. Akkasuma kan nuti deeggarsa godhaa fi turreetu jira. Bara baroottan ammaan dura dabran as keessatti kan naafi turree jira. Kan isaan nu biraa deeman. Haa ta'u malee nuti jiraannee as eeynee rakkataan akka keenyatti as eege jiraannaan sagantaa tana geenyee jira. Isinilleen asumaan miidiyaan Nuur TVdha. Baga guyyaa sagantaa nyaata yookiin forsiisa yookiin deeggarsa dhaabbanni gargaarsa Zeenal Aabidiin godhuun guyyaa kanaan isin ga'een isinin jaa daawwattootaan jechuudha. Ammas akkasuma wanni jechuu barbaadu Nuur TV irratti akka wanti asirra isin kaa'amtu hojii gamtaa Oromiyaa hijira baankilee adda addaa hundarraa asirra isin kaa'amtu tanarratti waan rabbi isinii laaffise deeggarsa akka gootanii. خوالف رحمة ركتا يا تماف خنجر لفتو أنكبوهن دانو برجنا أبتو قرأت جابتي مالي بيران خوتو مسلم تاج. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام ووفقنا لإدراك شهر رمضان، أحمده سبحانه على البدء والختام، ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسما خبجمتوتا وردفتوتا تيفي نور نور تيفي خبجمتوتا وردفتوتا نور تيفي ده hundi keessanuu bakka jirtanii baga nu daawwattan isiniin jenna. Miidiyaan keenya miidiyaa Nuur TVdha. Sagantaa har'aan tanaa sagantaa Zeenal Aabidiin dhaabbata Zeenal Aabidiin kan kutaa magaalaa Maayaa kutaa magaalaa Awwadaa keessatti argamtu. Keessa dhufee sagantaa tana dabarsuudhaaf asitti argamee jiru TV kana qaceellotti TV Nuur TV kana qaceellotti galateeffannaa baga nuu dhuftan baga nuuf jiraattan isin haa guddisu isiniin jenna. Kanatti aansee gama qophii xiyyaattiin dabra. Akka dhaabbata Zeenal Aabidiinitti komishinii dhaabbataati. Maqaan kiyya akkuma reefan tana himame Ustaaz Luqmaan Ramadaan Sulee jedhama. Dhaabbanni kun waggaa 10 ol kutaa magaalaa Awwadaa tana keessatti tajaajila hawaasa kanaatiif kennaa ture. Waggaa baranaa kana keessattuu magaalaa teenyaa wajjin wal qabatee yeroo uummanni keenya akkam taana yataamaan akkam taana jettee boochuu keessatti yeroo harka qalleeyyiin eenyumaan nu beeka jettee imimmaan buusu jirtu kana keessatti yeroo namni manni isaa bareedaa ruumiin isaa bareedduudha beelawee bakka dalagatu dhabee dalagaan isaa irraa qabamte kana keessatti dhaabbanni Zeenal Aabidiin nu isinii jira odoo nuti jirtanii soomana furuu akkamitti dadhabdan jee arraan tana namoota maatii nama 1000 qabu abbaa warraa nama 300 gargaarsaa asitti argamsiisee jira. Kanaaf gaa dhaabbanni kun kaampaasii addaa qabaateeti miti. Hawaasa magaalaa Awwadaa isaanuma kanarraa xiqqoo qaban wali guuree kiishee isaatti itti dee'ee ijoolleen tun arraan tanaan geessee jirti. Miidiyaa Nuur TV kanaaf maal jettan? Wallaahi miidiyaa Nuur TVdha arraan tana asii argamuudhaaf an baay'een irraa gammade. Miidiyaa yeroo tokkoffaati immoo sagantaa teenya irratti argame. Kanaaf miidiyaan kun amma ol guddachuu jira. Hawaasa keenya wanni inni isin dhaammadhu akka hawaasaatti wal guddisuurra nuti wal qaqqabuudha qabna waan ta'eef miidiyaa kana cinaa akkanaa dhaabbattaniin isiniin jedha. Kanaaf miidiyaa Nuur TV miidiyaa kiyya. Miidiyaan Nuur TV miidiyaa dhaabbata Zeenal Aabidiin. Miidiyaan Nuur TV miidiyaa yataamaa harka qalleeyyiiti. Akka keenyatti jechuu kiyya. Kanaaf miidiyaa Nuur TV ti wajjin naa jiraadhaan isiniin jedha. Miidiyaa Nuur TV an baay'een jaaladhaa naa jaaladhaan isiniin jedha. Ani akka nama tokkotti hoogganaa seektara fayyaa kan dhaabbata gargaarsa Zeenal Aabidiini. Dipaartimentiin an barnoota kiyya baradhee hawaasa kiyyaanis niin tajaajila jee qophaa'ee yeroo ammaan tana tajaajilaa jiru faarmaasiidha fayyaadha jechuudha. Akkasumas akka dhaabbata kanaatti itti gaafatamaa seektara fayyaati. Izni rabbiitiin gaa hangaan baradhetti hanga dandeettii xiyyaatti hawaasa kiyya rakkataa harka qalleeyyii yataamaa manguddoonii fi nama gargaaruu hin qabne jechuudha. Warreen xorotaa bahan eega rabbii kiyyaatti waan hin baradheen hawaasa kiyyaniin tajaajila jeetiin warreen miidiyaa Nuur TVdha jechuudha. Warreen irra nu jidduutti argame sagantaa kana nu bareechee utubaa nu ta'e sagantaa kana nu midheessaa jirtan hundi keessanuu irra deebinee hedduu galatoomaadha isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota Miidiyaa Nuur TV, maqaan kiyyaa Akram Ahmad naan jedhan. Hayyee barsiisaa, dhaabbata Zeenal Abidin kana keessatti gaheen teessan maali isin? Gaheen kiyyaa nageenya irraan jira. Waa'ee humna namaa irrattii fi nageenya irratti, naamusa qabsiisuu irrattii fi akkasuma warreen raashina kan nu keessa jirra jechuudha. Anaa fi gareen ITF akka magaalaa Awwadaatti walumaa galaa'u. Yaa nama muslima, Rabbi kee sodaadhu, waan Rabbi si beekun yatiima too'adhu. Yatama oollaa fi fiiraatis yaadadhu, naggaadatiir fiida arra carraakkadhu. Yatiimummaan tuni gosa sanyii miti, waan bifa horiini madaalanii miti. Karra yatiimaa ilmoo kateenyaati, waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. Yatim, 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 yatim. Musliimota jechuun khawwalif rahmatu rakkata yatamaa. Hayyee obboleessa kiyya, arraan tana gargaarsa arraan tana kana keessatti maaltu dhaga'ama, miira maaltu dhaga'ama? Hawaasa ubbi ajaa'ibaatiin argee ani malee asin dhufneeti. Edoonuu dhaabbata gaarii ajaa'ibaatii diin islaamas nu dhaabe. Dhumaatu miskiin asuma gargaaramuu jira. Alhamdulillah, kanuma isinumaa kana nu fayyada fidee nu gargaarsiisa. Akkasitti gargaarsa kana nu kannanii nu beela jiru. Beela san nurraa baasanii nu cinaa dhaabbatanii hedduu haa galatoomanii, hedduu du'aa'ii goonee fi hedduu nu gammachiisanii, gammachuu akka ajaa'ibaa nutti dhaga'amti. Kabajamtoota daawwattoota qophii Nuur TVdha. Qophiin kun kan isiniif dabraa jiru godina Harargee Bahaa bulchiinsa magaalaa Awwadaay. Galma Joboroo keessatti kan gaggeeffamaa jiru dhaabbata Zeenal Abidii wajjin ammaan tana gargaarsa kana gaggeessinee turre. An ammaan tana kan isin wajjin turu obboleessa keessan Nasraddiin Shah Sultaan Hajii Omariin jedhama. Kaameramaniin keenya Anawaar Usmaa'ilii. Daawwattoota keenya, hanga qophii teenya tan biraatti walitti deebinutti fi amaanillah. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.